Waaqa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokkoon onkololessa kudhanii hangamni paappasoota haa'ummaa biyya iskindiriyaa fi hangama paappasoota torbaffaa ni boqote qulqullichi kun xiqqummaa isaa irraa eegalee qulqullinaan garraamummaa tajaajilaa dhugaa tajaajilaa turee dha qulqullichi abirii dabata yookiin turuufaatii isaa argee aangoo diyaaqunummaa kenneef tajaajilaa diyaaqunummaadhaan waggaa kudhan ture yoosxoosii erga aangoo hanga bapaa argatee booda hojii gaarummaa fi inaafa amantii isaa ilaalee akka amantoota barsiisuu danda'u baree aangoo lubummaa kennee erga qulqullichi yoosxoos boqotee abbaa awumaan maani aangaa pappaasii taasisanii muudan hojii mana amantaa hundas ofitti fudhate shakkitootas mormee nama mo'atu ta'e namoota baayees dogongora irraa deebise gooftaan keenyaa Iyyasuus Kiristoos waaqummaa isaa abbaa fi afuura qulqulluu wajjin walqita akka ta'e ifa godhee barsiise aangoo argatee erga waggaa kudha sadii jiraate booda bara mootummaa anisxaayoos torbaffaa. guyyaa kanatti boqote bara isaattis ijoolleen soofiyaa sadanii wareegammaan boqotan waaqayyoof galannaa ta'u nuunis kadhannaa abbaa kanaan nu fayyisu eebbi isaas bara baraan nu waliinaa jiraatu amiin. guyyaa kanatti humna waraana maaksimiyyaanos keessaa hiriyaa qulqullicha baakosii kan ta'e qulqullichi seergisii wareegammaan boqote yeroo mootichi maaksimiyyaanos gara biyya sooriyaa anxiyakosii biratti ergetti. ji'uma kana keessa gaafa guyyaa arfaffaa bishaanitti gatanii qulqullicha baakoosiin ajjeesanii qulqullicha aantiyookaasin garuu mana sirreessaatti hidhani kanaa boodas qulqullichi miila isaa sibiilaan hidhanii abbaa fardeenii wajjin gara biyya rootisaa faa jedhamutti akka geessan ajaje yeroo geessanittis ni fiigsisuu ture. dhiigni isaas akka bishaanii lafarra yaa'a ture karaa irrattis dubara x tokko arge bishaan ishee irraa fudhatee dhuge akka reeffa koo fuutuuf hanga ruutisaafaatti na hordofi isheetiin jedhe isheenis gara laafteefi dargaggummaa isaatiif gadditee isa hordofte anxiaa koos yoo serges ajaja koo fudhatee. waaqa tolfamaaf arsa dhiyeessuu didee mataa isaa goraadeen irraa kutaa jedhee barreessee ture loltuun sunis michuu qulqulluu antiyakosii ta'uusi isa irratti aangoo waan argateefi morma isaa irraa kute shamarreen sunis itti seeqxee dhiiga morma isaa irraa dhangala'e uffata morma ishee irraa fuute hanga jiinii ari'atamuu isaa darbuttis. foon isaa eegde kanaa boodas manni amantaa bareedaan ijaarameefii eeppis qophoosonni kudha shanis kabajuun foon qulqullicha saargeessiisii keessa kaa'an ajaa'iba hedduus mul'ise urgooftuuni baay'ee urgaa'uu fi dhukkubsattoota fayyisuus foon isaa irraa ni yaa'a ture. galanni waaqayyoofaa fa'a ta'u nuunis kadhannaa qulqullicha sargeessi kanaan nu fayyisu eebbi isaas nu barabaraa nu waliinaa jiraatu amin guyyuma kanatti qabsa'an amantaa luumni yohannis boqote qulqullichi kun baay'ina qabsu hafuura isaa irraa kan ka'e yeroo mataa isaa haaddatu bishaaniin hinjiisu ture waaqayyoo kadhannaa isaatiin nu fayyisu eebbi isaa baraan nu waliinaa jiraatu amin